Qara 75 fide qara. 700, 607. Eeshi. Achi waan amma cinqii danda'u wannoon baay'ee dubbisuu gaafate nama dubbisuu. Saniif jecha garagalee chaarjii hin daalletti. Timirtii isaa gad taate jechuudha. Timirtii isaa gad taate jechuudha. Barsiisuu wayyutti. Gurbaa wayii bara gizee nu achi jiru tokko Muhammad Yaaniin Inni ijoollee tokko tokko beekamu. Uumama addaa. Ijoollee asallaa asalla inni ijoollee Arsii bahaa kana jedhe. Wannoo yoo san meedisiinii kana daarektii seenanii beektee akka ammaa kana firii waamti hin jiru. Qabxii meedisiinii fideet didee barsiisaa ta'e. Barsiisaa herreegaa. Namni gadi gadi hin beekin hin danda'u. Didee akkas hin ta'u. Isaa gad taate. Timirti isaa gad taateeti. Wallaa gibbii isa lubbuun taphatee gurbaan sun akka ati amma jettu kan uduuwwama takkan saatiin kana keessa puulii taphataa wal gizee namni wanti inni silaa waan dubbisuuf deemuuf hin qabu. Takkaa dhannaan hin gadhaa. Eh? Gaariin biyya Maal isaa godhe makiinaan isaan? gaarii jedhan. Inni waan bakka puulii taphatu bakka qumaarii oole al oole uduu guyyama tokko gurbaan sun ee irraan bu'in lixeeti maal akka ta'e beektaa gurbaan sun guyyuma san